الله يا الله الله رب العالمين ترارمي يا موتي زلالمي هاتك يا جباك كت ربتي أكن جهاد الراحة فين بنتي أدو ربي أكن بكر بزوزتي جتنا ورسيتي علم خواتي ويتما كفارا دفتني ولتي فولدرتي مليه نفين بودتي جلانا في نما بكر بزيفتي لبوك ربي غرغر جنتتي إن الله اشتراكم أجرتي فدينك أكتو غرا إلهيتي أباكيتي وجنيتي وكون أرجتي وسيلك وجن جنتك ستي أتزرا وجن جراتشورتي حاجة سكنا هم خالقتي جتنا إرجتي هاتك يزتي أنا صبري سيتي من دفلستي من ترارمي يا موتي زلالمي gabaa gaarii dhayitaanaan jettee qophaa'e bittaaf gurgurtaadhaan yaa qulqullaa'i shahiidummaa yoo si badhaase ilaahuun yaalma koo araaraanaa kadhu ilaahi rabbiin na araarsii manguddoo naa ta'e jettee na ergite haati koo wallaahi na gaggeessuu baate waan jette dhagahee qoma ofiitti na qabdee ol laalte samaa'i rabbii si kadhatte jette yaa ilaahi ati yaa khaaliqa al-ardi was-samaa'i ilma kiyya kana muraadaan naa gahi hadiyyaa qopheesseen siif erge wallaahi የልብህን ማረፊያ የአብራኬን ክፋይ ስትርገል kunoo ከሆንከኝ ተቀባይ abbaadhaaf wasiila isaa biraan naa gahee jannata kee keessa walumaan naa kaa'i akkas jettee dhagahee meena fudhadhuu deemee nutti araaramee yaa mootii zalaalamii. Abbaa Qudaamaa wayita dhaggeeffate ka'uu dubbii haadha isaa yoo mucaan himee ka'u jedhee dhaamsaa yoo dhageesse hundaa'u egaa yaa hammi koo rabbiin sittaa ta'u na fudhadhuu deemee manatti hin deebi'u amri haadha kooti akkam bakkaan gahu nan dhowwini akka muraada koo ga'u inshaa rabbunaa muraadaan nu agahu maqaama abbaa kooti anis akkan ga'u anis shahiide ilma shahiidaa ta'u fedhiin koo jannatatti haleedhaan wal ga'u dhaamsa haadha tiyyaas akkam bakkaan ga'u haajaan see guddaadha karaa tafuun ta'u anis ta'ee milkaa'uudha ajundee rabbal aalamiin nutti araarame yaa mootii zalaalamii. Umrii koo tuffattee nan olchi waraana qawlii rabbii guutuu kalaama olaanaa qomatti haffasee tan jira quraana gulufii fardaatiif darbannaa waraana hundaanuu qophaa'een jira hamma guyyaa yoonaa yaa abbaa Qudaamaa wanta numeef kana ijoolleedha jettee nan olchi waraana barnamni nutti himaa jiru seenaa kana duree mujaahidaa jajaa waraana gurbaa kana dhiisee adeemuun na dhimnaan fuudheen karaa bu'ee bobba'een ufaana gammadee si'aa'ee ashaqee mirkaana annuman ilaalaa karaa dheeraa kana afaan isaa zikriidhaa yoo garii quraana numa tolche rahmaana na gurbaa kana tabba gaara guddaa booda isaa ol baana. Irraan gadee jabaasinni boonaan boona nam isaa jabaatu hin jiru nu faana. Rabbiif jecha bobbaanaan humna ta'ee Ibrahiimii nutti araarame yaa mootii zalaalamii. الله يا الله الله رب العالمين nutti araarame yaa mootii zalaalamii. Utuu deemnu oollee dheeraadha karaanii bakka loluuf deemnetti achi dhiyaanaani waraana qubsiifnee laftinis diinaani deemsaa wajjin soomaa oollee daddamnaani muraasa muraasaan qubanne addaani aftira bilcheessuun dirqama taanaani mucaan nuti seenaa himaa jirru kun naan jedhe an har'aa kaadhima keessanii mujaahidaaf aftira qopheessuudhaafanii jennaan biyya fagoo deemte dheeraadha karaani. Biyya fagoo kana waan deemteen beekini nu qopheessa taa hin dandeessu jennaani naan jedhe wallaahi waan daddamne ani khidmaa mujaahidaan hawwinaan jennaani bakka tagarsiiseen dhufee taayani dhaqee achi ture deebi'uu dhabnaani dhaqee ilaallaan jedhan maal ta'e mucaani yeroon dhaqee ilaalu rafeera gurbaani jidduudhaan hirkannaani fudhatee hirribni akkamii nutti araarame yaa mootii zalaalamii. Yaa jamaa islaamaa yaa abbola akhiraa nama abdii gaarii qabu rabbiin bira kan inni mallattoo agarsiisu jira seenaa mucaa kanaa ajaa'iba jira yoo dhaqee ilaalu hirriba keessa jira arafuun dammaisuu jedheen hirribarraa bilcheessuun jalqabee inni nu tolcheera. Inseeqatamu jaayoon laalu fuularraa ifaa dhufe fuullee gaayaa gammachuurraa anutuma laalu jaale kan duraarra. Sagalee ol fuudhee kokkolfee boodarraa kolfaan of dammaysee ka'ee hirribarra rifatee ol ka'ee as dhufee na biraa faxiriinis gahee nyaanni hin baane turraan afwannaan jedhee ibidda biratti na agarraan dhufee hojjechuuf jarjarraan nan jedheen hin sardamiin nutti araaramee mootii zalaalami. Achiinan gaafadhee waan biraa dhiise hirriba keessa waan isa kofalchiise natti mi waan akkasi gammachiise waan rabbiin kee manaamaan si agarsiise ijaan agarte moo gurraa waa dhageesse jennaan nan gaafateen jedhee narraa dhoyse naaf rabbiin biratti haafuu fandeesse rabbiif jedhii naa himi jedheen dirqisiise egaa dhagahi waan rabbiin na agarsiise manaamaan jennata geesse na agarsiise. Keessa deemee laalee waan quraan odeesse kan ergamaan isaa hadiisaan bayaanse awwaan rabbiin ijaare gabrootaaf qopheesse nama sana argate waa rabbiin milkeesse wallaahi haqa qabaaf gatii isaa jabeesse amri isaa jajjabeesse dhaameef ilmaan aadamee nutti araaramee mootii zalaalamee. Ajaba khalqa rabbii akka inni guddatu akka inni babbareedu akka inni baay'atu waa badhaase rahmaa waan achi kaayyatu fooqii gosa gosaan jaaramee mul'atu. Caalaa tokkoon argee kan kophaa dhaabbatu daaba warqee qofaan samiitti hin dhaabbatu akkas jechuun na dhibee waan inni fakkaatu. Hundarraa kophaadhaa miidhaguun isaatu eenyunuu kan argee waa ofiin qusatu bira ga'ee laalee akkaatuma isaatu ulaasarra shamarrantu dhadhaabbatu yaa babbareedinaa waan jarri fakkaatu hunduureef gegeessee wasafuun naan taatu na arganii waa'ee kiyya wal gaafatu natti dhaga'ama waan jarri asaaftu baamana mardiyyaati jedhanii dubbatu mardiyyaan kama taatu waliin moon beene kamii nutti araaramee mootii zalaalame. Allahu ya Allahu Allah rabbal alamin nutti araaramee yaa mootii zalaalame. Baamana mardiyyaati erganaan jettanii kam laata mardiyyaan baruun fedhanii tokko kan kophaa dhaabbatu argeetanii kan hunduma jaraa caaltu bareedaanii kana ta'uun dhabdu jedheetanii dhaqee tan gaafadhee si mardiyyaani la la khaatima mardiyyaa keessaa tokko ani arguu barbaadaa jettee na gaafannaani. An jennaan kunoo fooqee kana seenee ta'uun argee makhluuqa rahmaani. Fuulli si akka aduutti natti calanqifnaani yaa Allah khalqitee dhugaani utuu ilaahiin koo nan qabne obsaani silaanuman kufaa of wallaaleetanii hammuman ciisettanii argaa ture manaamiin nutti araarame mootii zalaalamii. Kaatee na simatte an keessummaa siiti. Ati aan jette bara jaalallee rabbiiti baguma nagaadhaan har'a dhufte nutti an siifan qophaa'e ati sookan kooti wayitana agartuu isaan hirriba keessatti kanaafan gammadeef fuulli kooti dubbii na gammachiisu latti dudubbatte gammadeen harka koo hixadhe isiitti rabbiin rakkoo hunda asirraa fageesseeti naan jette afaanii yaa jaalallee kooti yeroo gabaabduu tokko si hafe duniyaatti baallamni keenya barbaada zuhuriitti naan jennaan an gammachuun daangaa dabrinatti boodarra kanaafaan kokkolfee akkasitti akkaniin an kanneetti si kadha yaa rahiimii nutti araaramee yaa mootii zalaalamii. Kanan arge naan jedhe abuu qudaama naan jennaan an dinqee raajii rabbu samaa maashaallaan jedheen bareedaa manama alhamdulillahi milkiin kee gaarumaa haala kanaan bullee fajirii ganama salaalleeti loluudhaaf qoqophoofne amma hiriira waraanaa ilaale hundumaa baay'eedha waraanni gaafas kumaatama wal faana dhaabbataa beekumsaaf firoomaan akka wal wallaalee waliin seenee ormaa akka addaa wal beeku hagamanaa gamaa akka wal gargaaruuf madaaf miidhamaa kanaaf firaaf gandaa walitti aanfama. Mucaan nuti seenaa himaa jirru amma abbaaf obboleessa firan qabu ooma namni isa beeku hin jiru anuma yoo miidhamee kufee akkamiin fuudhamaa yaadee tan barbaade hiriira hundumaa laaluun kiyya dirqama lollitoon jalqabamee nutti araaramee mootii zalaalamee. Tooyadde hundumaa yoo laalu akkaataa haala amma dubbanneen hiriiraan dhaabbata aaliidhaa fi gandaa walitti dhiyaata. Gurbaa namni beekume eessa dhaabbata jedhee tan barbaade walakkaa ummata. Yeroo dhaqee arguu fuuldura dhaabbata. Dhaqeen harka qabee itti hime akkaataa, yaa obboleessa koo, fuulduraa maal goota? Ammaan dura takkaa lola loltee beeyta? Loleen beeku naan jennaan, ani gaamaaf dura dhaabbatta? Booda goriin jedheen dudduuba ummata. Yoo nu injifanneef boodarra yoo dhufta, yoo nu injifatamne sati jalaa baata jedheetti dubbanna, ammaaf akkas naan jetta. Atakkam lubbuu koo du'arraa qusatta? Utuun hin ari'in cifraa kuffaarotaa nama jahannama akkan ta'uu feeta? Mee akkam dudduuba dhaabbadhu naan jetta? Naan jedhee shabaabichi kaadhimaan jennata. Ajaa'iba dubbata, Rabbitu kennee faamii nutti araaramee yaa mootii zalaalamii. Allahu ya Allahu Allah rabbal alamin, nutti araaramee yaa mootii zalaalamii. Narkaa gate dubbii akkan hin dubbanne, gaafii na gaafate an deebiin arganne. Jahannama baqachuudha wanti nuti dhufne, kanaaf amri Rabbii bakkaan geenya jenne. Har'a akkam lubbuu walii du'arraa ol qusanne? Naan jedhe, dubbiinsaa kan tasan kuufamne. Achiin an deebisee, an kanaaf hin jenne, sababati takka lola loltee hin beeyne, kanaaf malee sodaa jecha siin hin jenne. Utuma nuu dubbii keenyan xumuranne, lolli jalqabame, waraanni ol seene, fardi jidduu keenya bu'ee addaan baane. Achiin addaan fagaanne, xooranna siffaafamee nutti araarame yaa mootii zalaalamii. Utuman beekamiin waraanni sun ka'ee, mucaan jidduu kanaan dhaqee dura bu'ee, saffii awwalaarraa lola afaan bu'ee. Dubbii yoom akka amma himaa jiru tahee, wallaahi lolli sun daangaadhaa achi ta'e. Yaa obboleewwan koo, baluma darja'ee, gammoojjiidha lafti gubee ibidda ta'e, seeyfii qabuu dadhabne, gubee nurkaa bu'e. Harkaa miilli ciccitee qilleensarra ka'e, Rabbiin qofa targee waan namni gaafas ta'e, nama baay'ee dhume, eenyu tafasee. Gurbaan dargaggoon sun ajaa'iba ta'e, lolarratti cichee hunda dura bu'ee, fajriidhaan jalqabne, zuuriin nutti ga'e. Akka oollee toollee dhiigni galaana'e, galata gooftichaa mooticha ol ta'e, booda injifanne, nasriin keenya ta'e. Erga ardiin Rabbii reefka qofa ta'e, kuffaarri caccabee wal harcaasee yaa'e. Mujaahidni zuhurii salaatee ol kahee madaa barbaaduuf yookaan nama du'e. Anis mucaa dhabeen barbaaduudhaa ka'ee, namni isa beeku waan na qofa ta'eef. Lafa waraanni oole hundarra naanna'ee utuman barbaaduun sagalee dhaga'e. Isaa jedhuun dhagahe, baa waraanaa naawaami, nutti araarame yaa mootii zalaalamii. Sagaleen isaa halaalarraa dhaga'ama, nama argee fuulleetti ergaa natti dhaama. Barbaadaa na ergaa jedha buuqudaama. Haajaan itti madhaa, daddafaa na waama. Yeroon itti dhiyaadhe laalu isuma, yoo laalu qaama isaa hundi waraanama. Jismiin isaa tokkon jiru kayaajama. Bakkan qabu dhabeen bira taa'e amma. Fuulli dhiiga biraa hin mul'atu homaa. Fuulli bareedaan sun isaa miti amma. Yoo laalu garaan koo na dadhabe amma, of qabuu dadhabeen gadhiisee imimmaan. Akkan godhu wallaale, maaluma na wayya? Nama akkas ta'e argeen beeku hamma jiruu kiyyaa. Fuula isaarraan dhiigaa taa'e, uffata kiyyaan bar yeroo dubbatu hin fakkaata fayyaa. Naan jedhe, uffata kee hin balleessi yaa obboleessa kiyyaa, kiyyumaan narraa haqi, kan koo badu wayya. Naan jennaan allaaluu dadhabe, maal wayya? Hin jiru bakki fayyaan, ciramee dhume jismiin, nutti araarame yaa mootii zalaalamii. Alhamdulillahi jedhe achi ciise, kan Rabbiin tursiise si walla agarsiise, akka wasiyyaa dhaammadhuuf na tursiise. Yaa abbaa qudaama, wasiyyaa koo geessi, haadha kootti geessi, na gammachiisi. Rabbiin kee baleefii jira hadiyyaasi, akka lola irratti boodatti hin jennesi. Of dura loluu koo akkuma dhaamsasi, akkanitti ajjeefame subachiisi, akka seen amantuu uffata koo geessi. Yaqiina ta'uu saafanii agarsiisi, yoo Rabbiin shuhadaa'ota wajjin na hiriirse, abbaaf hoseena koottanimaaf salaamtaase. Rabbiinis nan kadhaaf hundaa maanaasi yaa ammi ana dhaytee ganda keenya geesse obboleettii tokkoon qabaa maanaasi suutuma sossobeete naasa barsiise ni agartaatu na eeguudhaaf teesse xiqqoo dhareef umree waggaa 9 geessi manarraa fagaadheen beeku sababase yeroo manaa bahee yaaddofteeti teessi wayita mana jiru qofa gammachuunsi ana malee hin jiru haaliif obboleessi. Kanaafuu naa jabeessi jarjartee waattiin himin nutti araaramee yaa mootii zalaalamii. Allahu ya Allahu Allah Rabbal Alamin nutti araaramee yaa mootii zalaalamii. Waa'ee isii kanaa wantan sitti haasa'u baay'ee rifata.